garuu har'aan tana bahaaris fuudhee loluma turte. Eeganni fuudhee wadas dhugaadha fuudhee waan ta'ee garuu waan irratti ga'e akka duniyaa irratti hin geenye barbaadan maaliif ibiddi abbaarra bu'ee gubaa ani akkan gubadhiisanii duniyaan akka gubattu hin barbaadu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam nagee qabdanii jirtanii jajjabaattanii ashama harka fuunii jechaati. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirtu siichaa jirra arragaa. Arra kunoo akkuma agartanitti eessattiin arkama kunoo duniyaa bira akkuma isin naan jettanitti fatiyaa maali duniyaan sababa keetitti lolu turte iyyuu turte waa meeqa dalaguu turte atiin tun akkamitti cinaa dhabamte warra naan jettani cinaan dhabamne duniyaa biraan jira arras borus iftaanis biraan jira isinin jaa garuu haalumaatu nu mijaa'uu dhabe malee qaamaaf qalbii wal bira jirra biduma isin maruu hin dandeenye akkasii duniyaallee kunooti obboleetti yaqaalii ture obboleetti yaqaalii arras boruun si cinaan jira maaliif yoo jettan daawwattoota kee duniyaas waan irra hojjetamuu jiru ni gartanii dubma tiyya fakkaattu duniyaas qunnamee jira. Takanaati hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkuma fatiyaan jette sanii dhugumatti isiif rifadheetiin isiif boo'u ture odoon isiif boo'u wanni kana nama dibuu turte narra ga'an jenne an isiif jeetiin loluu ture wanni ila ammatti illee kafuudhee baarmana qabu ijaartii wajji ijaartii irra fuudhee fatiyaa irratti ila amma akkana na dhukkubsu jira ati sirratti hin fuudhee maaliif akkana loltaa namni naan ijoolleen hedduudha keessaan dhufeeti ani walla hedduudha dhukkubsa odoon tasii sanii dhukkubsadhee na dhukkubu jirti gubbaan naatti hidhamte allaakiin if jalaa hin muru. Garuu duniyaan akka jettetti dhuga bultiin geelee takka saahiba takka bultii akka ifi nama dhukkubsa dhuga duniyaan kalee anaaf jecha dhukkubsachuu turte loluu turte garuu har'aan tana bahaaris fuudhee loluma turte eeganni fuudhee wadas dhugaadha fuudhee waan ta'ee garuu waan irratti ga'e akka duniyaa irratti hin geenye barbaadan maaliif ibiddi abbaarra bu'ee gubaa jira ani akkan gubadhiisanii duniyaan akka gubattu hin barbaadu dhugaa rabbi yoo ta'e maaliif nama barta akkasiitu shanyii barka faaruus ani fedheeti miti hayyameesi miti dirqamaanii waan irratti raawwatame duniyaanis waan ani ta'esan akka isirra raawwatamu hin barbaadu abadan cinaan jira arras borus garuu waan inni simu daawwattoota kiyya taate akka taate anis dhalummaatu bultii tiyya hunda laaqee bultii teenya bareeddu balleessu kaateeti alhamdulillah rabbil alamin garuu akka ilma namaatiin ta'u akkuma rabbiin jee malee haanuma fuudhu malee anaa fi bahaaris nayyaa wajji jiraachuu jirra isinis alumatti halaalatti achumatti garuu waan irra raawwatame kun akka deebi'ee geelee tiyya irratti duniyaa irratti akka raawwatamu hin barbaadu har'as borus dhugaan siima abdii. Tabni akkanaa kun dhaabbachuu qaba. Amma bika dalagaatiin jira jee torbaaniif deemaa mana galuutti hin jiru gizeen telefoona dawwalee na jalaan kaasu. Gizuma eegalamu akkanuma. Micoo najjaa wajjimara san gartee. Micoo gaa'ati najjaash irraa dalagee micoo dhiisuun ta'u magaalaa sanaa sana keessatti. Duraanuu duniyaa maaliif si beena jabduu si beena dhalaan. Amma ani waan akkasii dhaa fakkeetan abdii waan jettuun hin qabdu abdii inaada sittiin godhin dhirti inaada hin barbaaddu dhirti amma mi'a akkana godhi akkas godhi kana hin jaalattu abdii homaan jiiniin nagiyaan afaan nagiyaan dubbifadhu mana keessatti deeffadhu dhalaammoo ta'aana jettee mana kee balbala kee qabatte irraa dalagi duraanuu ni beektaa bakkee isin jirtu intala sana agarteemi bakkee isin jirtutti yoo nan irraa dalani na aslan nuti amma waan barbaannu kalas stop jaarsa namaa jala dhalaa dhaabuu barbaanna. Daawun jenneeti anaaf duniyaan gana ol ba'uu deemna maaliif waan irra ga'e duniyaa irraa akka ga'u hin barbaadu intala san dachii seentu samii seentu balloon quba qaba balloonis akka fiduwaa adii seenee jira balloo wajjaasee jira balloo kanaani duraanuu na cinaa dhaabbatee akka obboleessa akka waa hunda naa himuu ture amanuun ture garuu boodarra faradaa jaanii na anaaf isallee walaafaan fidan sisoo bujjaa bulteessan jeequu deema maal jaanii garuu balloo nama akka isaan jiru suutumatti icciti namarraa baasee namaa hima si himee jira balloo nama waan naan jee tokko jira
mucayyoon sanniin fidaa bakki ani jiru naa fidi jeetiin jira. Gizee inni fidee rabbiin intalma san nu harka nage duraanu barbare kee ni deemmattaanii ni deemtaa barbare balloo sassabiitu balloo ni fidaa balloo waan jee tokko ni godha. Ani hujitiya amma tana inni qilleensa irratti hin jennu ati amma waan hin sidaamu takka dhalaa jaarsa jira deemtu. Atuu duniyaadhaa ofirraa doorkii. Dhimma biraammoo abdii hojii inaadan seeni. Irti inaada gizee na hitte waan itti kaatsan ni gooti. Afaan tolaatiin ani amma waan akkas na godhe otuma inaada seenu maal jiru isin halaala teessee bakka isin jirtu hin argarre halaala teessee lallabuu iyyuu turte maraachuu turte isii fi ani wal quban qabnu anumaa fi jaarsa kiyya qofa wal dhabuu ture sababa isiiti. Isin immoo fagoo teesseeti waliin naqu turte garuu. Homaati miti dhalaa jaarsa namaa jala deddeemtu. Magaalaa kana keessa amma fa'aa baddee jirti. Jaarsa namaa malee ijaa gurraan qabdu dhalaa. Konfolee isinoo guutuudha kan lafa jiru jaarsa namaa kana maaliif itti urgeessee jaan? Hin beekne waan kana barbaadan isin waan jaarsi namaa namaa godhu bar haanis immoo godha. Waan naan godhe isiif hin godhu. Akka waan godhu lafa jiru kun godhu wallaalee jaarsi namaa kun namaa godhu. Ani amma abbaan manaa kiyya waan naan godhe isiif hin godhu. Hin godhe. Maaf godhaa dura anaaf godha maaliif dura. Haadha mana isaati wajjin ture amala isaan beeytu naguma qilleensa irra gite jaarsuma namaa irra gintu urgeesse dhalaan garuu magaalaa tana keessa waan akkanaa baay'eetu jira rabbiin nurra haa qabu dhalaa akka dabdee dhalaa akka dabdee jaarsa namaa bultii namaa jeequuf bara ammas tolaa fi miti bultuma nama nagiyaa bultii bareedduu jeequu fi Wayii onni rarraa jirtu ati ilmaan kana jettee balmaan kiyya jettee kabajjee. Ani na laalessa ani isa dabuus na laalessi na dhukkubsi maaliif ilmaan wajji horree waggaa meeqa hojii jiraanne maal jenne isin naguma rabbi qilleensa irraa barartee dhufteeti bultii namaa za'u jettee seente waa meeqa balleessi garuu rabbiin haa qajeelchu. Rabbiin isin haa qajeelchu waan nuti jennu qabu. Rabbiin haa qajeelchu durri ka rabbiiti. Ana akka fatiyaatti sunus fatiyaan obsa qabdi la'inoo na cina jirti hanqa fatiyaan obsa qabdu obsan qabu obsa tasiirratti obsa dhabeetiin halkanii guyyaa ciisa dhabean dhugaa dubbachuudha. Dhugaa feeti namni tokko miti amma ana duniyaan amala duniyaan qabdu fatiyaan qabdu tokko miti maaliif dhugaa uumaan namaa wal adda duniyaan duraanuu ni beeytanii tanamaafuu barbarree nama ulu turte nama dibuu turte onni isin qabdu ani hin qabu. Dhugaa rabbi onnee isin qabdu anjaarsan safaatuun beeku waan biraatiin safaatan safaatuun beeku anjaarsa kiyya dhalaan narraa qoodachuu ambikatanitti obsan qabu nin du'aasi obsan qabu wareegama fedhen kafalaa jirti amma isa saniif isisa waliin dhabamsiisu amma isa sanii hojii nagiyaan akka jaarsa kiyyaa beekee inni ala baanaan beekadumma amma hanqa inni ala beekanaawu duruu waswaasa meeqa rabbiin na dallee hamtuu rabbiin isinirra haa qabu dhalaa isin jiddu deddeemtu kan rabbiin haa qabbaneessu isinirra haa qabu tontolaaf deemutti hin jirtu. Ni qabbaneessa. Oo isin asirra qabbanaawu baattee nagayaan naamusa isiitiin kalaas jalaa hafeettee harka kannuu baatte ani akka isin jalaa haftee maqaa abdii qilleensa irratti hin dhoofne ani nin godha. Garuu waan akkan isin dhaamaa viidiyoo kana warra daawwatu jettan warra qalbiin illee jaarsa namaa heerumnaa jettanii tattaa'u jirtan. Jaarsi namaa jaarsuma namaati. Beekama. Jaarsuma namaati. Akka fedha ta'u jaartii duraa geessu hin jirtu sila gizeedhaaf hoggaasanii lallaale. Garuu akkaataatti fudhanis ni jira akkanaa miti. Haannaan jaarsa namaa fudhatanii ala baafatanii iyyanii dho'isanii maal jaanii saniifuu adaba godhadhaa abdii nagiyaan karaa mana keessatti deebii haadha ilmaan kee dhiistee. Ati madda engattee fiifuu telefoona irra dawwaleetiin na jalaa kaasuu hideen ani jenne. Cufaa bilbilisa. Bilbilli cufaa guyyaa duraa immoo ni yaamaa hin kaasu. Bikka dalagaatti dhageetiin isa dhabe. Injiree agartee jirta. Amma abdii nagiyaan mana kee owwaa kana haadha manaa kee kasi caaltu hin jirtu. Haadha manaa kee ka caaltu hin jirtu abadan abdii dhugaan siima. Gizee dura wanti jettan waan isin baasu siif fakkaatu yoo booda itti sheenu ita. Haadha manaa keetti deebi. Ilmaan kee keessa deebi obboleessa kiyya. Dhalaan waa balleessu deemtu waa tolchitu hin deemtu saniifu bultii ta'e tanagiyaan keessa lagizee gurbaan jeesanii wallee lagizee waan bultii keessa lagizeen hin jirtu bultiin tun taban hin taane ilmaan bareedaa wajji qabdan kana laali qotaan taatu bultiin qotaan waa meeqa balleessiti ilmaan isaa bareedaa kana taphachuu qotaan waa meeqa balleessiti anootuma qotaan godhaaf inaadan godhaa jiru dhugaan taatee dubbiin garuu
kiyya ani waan narra raawwatame san deebi'ee naman jaaladhu fi naman kabaju fi nama wajji jiraadhu kanaaf akka raawwatamu hin barbaadu gama kiyyaani amma maaliif duniyaan akka nama tokkotti na cinaa dhaabbachuu turte nama na wajji nyaatee naaf jecha lolee naaf jecha iyyuu turte naaf jecha nama meeqaa wajji wal dhabuu turte laalaa kiyya san akka isin laalattu hin barbaadu ani dhugaa rabbi yoo ta'e maaliif nagaan ilmaan sii keessa bultii sii keessa akka teessu hin barbaada arras borus si cinaan jiraani gama feeteen garuu abdii nagaan mana kee keessa deebii viidiyoo kana ni gartaa bultii tee bareedduu dhalaan taanee fi wanti jetteen balleessiniin sin jawaab boleessa kiyya. Duniyaan cinaa siin keessu najjaash bar duniyaan cinaa keessu haa fuudhuuti wallaahi infatee tokkoffaa irratti najjaash kana malee namaan harkaa qabe malee sila lubbuu dhakaa fuudhee mataa isaa kaajee warra akkana biyya arabaati jeetiin hin qaanfanne. Laa jenna warra duniyaa dhaggeeffadhu warra nama jidduu deemee amma najjaashifu kan isaa hin beeku. Tasaatuun beeku. Namni ta'isaa beekee tanamaa kana tolchee hojjeta. Jaarsiin kabaju maarreen taa'u gaaf tokko nama duniyaa akka jaarsaa kabajuun jirtu irratti piraankii akka inni fedhu dalaguu dhoorkee beekadhu haara sanna qabaa mana hiyyuu dhoorkinaa najjaasiis taatu bultii namaa laaquun bareeddu miti ati har'a intalli sun siif fira ta'uu malti siif waan fedhe ta'uu malti garuu duniyaa hin gadda wajjin nyaachuu turtan har'a deebitee sirra shira dalaguun jechuun atis jazaa kenni hirkatta. Garuu namni duniyaa geewu hin jiru dhugaa rabbi yoo ta'e akka dhalaasi akka dhalaasi duniyaa narra fuusise wanni isaa argamu maal argata waan takka bultuma namaa bareeddu tana laaku akkasuma kalas nama isaaf isaa buchiramu nama maallaqa isaa kan nuti karoora isaan gas gammachuun isaanii namni tokko way rabbii jiina dhiisi kanaatti deebi'u jee kanatti duniyaa dhaggeeffadhu duniyaa dhaggeeffadhu amma namni tokko karoorri isaa maali ifiifuu bultii bareeddu akka san yoo dhabees hin beeku bultii namaa bareeddu kana balleessus kaayoo isaaniiti amma warra akka najjaash kana faa kalee harka keenyaachuu ture nama akkas jedhu ani akkas na godhe ilmi namaa kun waan amanamu hin qabu garuu tola isiniif fakkaata malee abdiinis amma tola itti fakkaata malee najjaash kun siifis yaadee miti abdiifis yaadee miti. Isatti akkasitti fakkaate. Abdiif immoo isa jaalala isaaf itti fakkaatti. Dhalaa gisee karaarraa qabee fidee fuudhi maal jiruun kana dhaadheessuuf kana bareechuuf kana mimmiidheessee duniyaan geessutu maal. Wallahi ni kijibdanii. Duniyaa irratti qishoo duniyaan gaafa yeroo isitti duniyaan xiqqoo turte isinis garuu alhamdulillah ilmaan bareedaa dhaltee fi gaafa keetis dulloominas hin qabdu dulloominas gahee rabbiiti garuu ilmaan bareedaa kana qabdaa fi qooda haadha manaa ammaa miti gagartu. Inni sanuu ni beeka amma xiqqishoo pippip jee wanti jiru. Ni beeka ni kijibamee abbaan manaas. Anqoodhaa miiciyyoo saniiti jee oote malee qishoo takka. Miiciyyoon engadda isin hin beekne tun dhufteeti bulti teessan laaquu tana bulti teessan laaquu tana hin hayyamina. Bulti teessan laaquu tana hin hayyamina. Ammaati gama kiyyan akka obbolitti akka geelee takka tuwaan hin siddaamu. Abdii hojii inaada abadan hin godhin. Abdii amma akka beektuun sossobdee ilmaan kan keessa kottu abbaa mana kiyya akka deebiitiin sossobdee. Ansilaa daawwattootaaf illee addii seeneetiin jira guyyaa takka ala buluutti hin dhiisuu jee telefoon isaanirra cufaadha. Bikka dalagaa takkaan bikka dalagaatiin deeman seenee bikka dalagaatiin giseen dhaqu hin jiru as kara giseen gaafadhee zamaan naan jee hin jiru jaalsa eessa kotee mana hin jiru naan jee akkasumatti telefoonni cufaa jaammaal hin barbaade. Bikka inni duraan dhaqu saayibboota isaa bira dhaqeetiin hin dhabe yoo dhoo isatti intala isaati yoo jiraataa intalli baastee jirti intalti na bira jiraa jettee jirti garuu yaa abbol hiyyan kiyya yaa ilmaan Oromoo akkanatti. Waliin balleessina wal balleessuudha maaliif bultii namaa balleessuun jechuun wal balleessuudha maaliif bultii haadha ilmooti abbaa ilmaaniiti waan malee walaalchistaniiti ala baastanii waan malee raawwachuun kunis bareedaa miti quusadhaa hedduu bareedduu miti waan akkanaa kana magaalaa kana keessa itti deddeebi'u jirti saniifuu ni giyaa jaarsa namaarraa taa'aa jenna
nuti amma dirqama hiriira ba'uu qabna. Hiriira san beekama. Hiriira ba'uu qabna. Dubaayii fi Suudii fi warra hedduu jira amma warreen nu daawwatan warra bilbilaan. Egaa jechuun amma Yemen kana keessa ammaatti waan akkanaa kun. Jettanii na wajjin rakkatanii na wajjin bu'uu jiran hedduu meeqaa jira. Kana daran rakkachuu jiru jira sababa xiyyaa fi sababa xiyyaa innoo wanni akkasii rakkatanii wanni irra duniyaa fi fatii irra geenurraa isin gaadhaa beekan. La'aan akka Yemen kana ni naagar. Eeywa dhalaa Yemen faashina ta'eeti. Shiifee haalfattee yaati. يعني if جبتيتي جالسة ما ملي إجاقورن قبل يو ديرا مخي بل طياران قنق أني ملي جتو مليان جالسن قبني جالسين قبل مليان أسكيسا مقالا سنا خيسا هندينو تاقرو جارتي خوما جالسة قبو برباتي ديركي ولانا ما ندويتي بلتنا ما لا قجر دفتيتو ما أران تاري برادو في أولاد الدويتين وبلشاتي قويا خان بيكا بيكا مقالا تنوين جيسي قويا صدفا كيسي قرد جالسة مخي خيرت أكا نما بكش خوشكو جاتي برتي واهم ديسي قويا خان warruma jaalallu qabsiisu gartuu waan akkanaa kana fa'aa deema rabbi irraa nu abaraaru warreen jaarsa namaa jala yaatan ife eeggaddaa warreen ammoo jalaa taa'uu didan akka ta'isanii isin goona takkarra fakkeenya isinii garsiisnee fakkeenya isinii gooneeti isinuu jalatti hin deebitan. Garuu duniyaa amma tanaaf jettee ati sammuu ta'ellee hin jeeqin inshaAllah wal bira jirra wal bira jirra balloonis akka waa danu seenee intalas niin fidaa bakkee isin jirtu barbaadeetiin fidaa arkee jira bakkee jirtullee isinittiin fidaa jee jira inshaAllah waa hundaaf wal bira jirra waa takka yaadini akkuma daawwattoota kiyya jettanitti duniyaa cinaa niin jira har'a isiniif jecha wajji mul'adhee maaliif yeroo kaanillee wal quba qabnaa bilbilaan garuu har'aan tana dirqamaan bira dhaqeetiin qaamaan isii bira isii jajjabeessuun kaayetiin biratti argame homaa yaadiin obboleettiyya ilmaan keessa taa'ee abdiinis ni deebi'a. Wanni tokko guyyaa dalagaa irraan oolaa halkan qaqeetumaan firraa daawwattoonni kunuu duniyaan akka birra jirtii jaanii ni yaadin jeetiin ol kee kaniin dadhabbii qaboollaa gizeen fuulan faandi kan akkanuma fiidiyoo maree fi ni yaaddawaani dhugaadha nu garanii isaanii nu wajjin akkatu jira garuu du'aayin nu jabaadha du'aayin nu jabaadha dhalaan jaarsa nama jala deddeemtu hunda rabbiin haa qabbaneessu jaa du'aayi godha tiyyatuun tunoo duniyaattis dhuftee jirti rabbiin dhugaas ittiin godhinni wal bira jirra atu duniyaadha wal bira jirra waa takka yaadiniin sin jaa obboleettiyya qaalee daawwattootaaf hordoftoota keenya viidiyoo biraatiin hanga isinii qabannee dhufnu haala duniyaatti jirtu inshaAllah viidiyoo biraatiin qabannee dhufna hangasuu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكنات يتلين نبرة الفوقيتي بقلة تومي أيدون سجال الله أيدون سخبجة هردفتو تخين ورين دنيا فتيات نسخن وركنا والبرتير كمنا أنا كفتيان في الدي بتفتن ديسو فتيان نبرة كمنا سين بيها كجبدو تاتس نين بيها إسين ورين نداو التنسي كمان يجبيسا إسين جالنا إسين جابي